Bishaan Abbaay laggeen jannataa keessaa, laggeen afran jannataa Rasuulli Rabbii himan keessaa tokko laga Abbaayi. Arba'ul anhaari min anhaaril janna ithnaani zaahiraani wa ithnaani baaxinaani fa amma zaahiraani fanniilu wal furaat wa amma albaaxinaani fissayhaan wa jayhaan. Rasuulli Rabbii akkas jedhan sallallahu alaihi wasallam, layni afur laga jannataati. Layni afur laga jannataati. Lama mul'atee duniyarra jira, lama dhukatee samii keessa jira jedhan Rasuulli Rabbii. Samii duniyaa keessa yaa'a. Samii duniyaa gubbaa tana keessa yaa'a. Lama ka duniyaa gubbatti mul'ate fanniil laga Abbaay, ka biyya keenyatti Abbaay, ka Itoophiyaatti bishaan laga shanirraa maddu akka Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaaya irratti dubbate. Laggeen kana ka Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaayatti waggaa 900, 900f deemna, 800f homaa homa dura Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaaya keessatti laggeen shantu laga Abbaay qallaba jedhe. Laga Abbaay qallabee layni Abbaay Habashaa keessaa biyyee furdaa albuuda qabu guuree Suudaan keessa bahee biyyee sanirraa ummanni Suudaan fayyadamaa ture Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wa Nihaaya keessatti dubbata. Laga seenaa guddaa qabu, laga ulfina qabu, laga barakaa qabu. Layni bishaan Abbaay Rasuula Rabbiitu irraa haasaye, hadiisa hedduu irraa haasa'a Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam.